kabayni ayana march 8 akka adunya ti ro 111 faf akka biya kenyet ammo yero afurtami jafaf kabajama ajru godina gujitis kabajamera kabaja ayani cha sadarka godinati galma bulchinsa godinati gefa mekanarati itigafatamtun wajira imma dubartota fi daimman godina guji adde sugar gololcha fi itigafatamtun ligi dubartota godina guji adde sadia mahammed hasawa taisenin march 8 dubartota bratti guyase ne qabesa fi mirgi dubartota gama hundan itimirkana itau erudan yero amma kanatti dubarton ijarsa biyafi sochi hawasa dinagde garagara keset hirmanna cima gocha akajiran dubataniru dubarton yo tokotaan yo sagale walitan bakka jurutti walifi dabbatan rakko kamiyu gama hawas dinagde fi akasmas siyas dinagde hawasum manisan rakko kamiyu ifra qolachu ni dandenya dubarton hermandu kara gargarati siyasa kesa dinagde kesa qabso gargara gegesa turay sabab isaniti ayyani kunake kabajam armandura tigilisan godani fi arinu akicarrada qamne kabaju dandenechu kankesa tammo mantunu rayegama dubarton nu dubjiran deggaru qam dubarton mirga gama siyasa dinagde fi awasumman argatan kana kunun facchu akka qabani damaniru dubarton ni kabaja ayyani charrat argaman dubbifnes gam siyasa len dubartoti adunya rat biyitti ke sette sadarka gari gubaji jiranjiran gaumsi siyasa dubartoti qabu qabdu cime itti fufu qaba dabalataan hammalle nu walqitteeda obuleyan diirati walqitteeda jedani ufke satti oke summesan rakon dinagde rakon awasumma rakon siyasa irracabu dandaede kabaja ayanicha kanaratti daimman maati dabeyi fi dubartota arka qalleyi digdamata anif mallaqa dabile garagara ra argamen midan nyaata da kum bokollo uffatini guya meshalen manafi kulkulina bitame la tamira dubartoni arka qalleyi de garsa argatanit gamadun qama de garsa taase galate fataniru waliki namati mate waliki waqa wad sine basu nerra e biner ayanni kabaja dubartota marchet magala jimmati matadure dubartoni hirmato tamale midam toto siyasa hintan jedun kabajame tasfaya dama ayan dubartota marchet magala jimmati matadure dubartotni hirmato tamale midam toto siyasa hintan jedun kabajameram sochin kapso mirga dubartota barakula sagal kudato akala kofsa europati egal charteri mirgana moma ke satti iddo akakabat duberti lemmi german clara zetkinin egal achucha dubartota ragature dawatan dawamsisam arraqabsich finine dubartotni mirga demokrasiif namoma irakita akasan kabatan taiseram hirmatonne yanichas kapso dubartotni addunya taisen rafaye demotani rejera dubartoni iran qitte calut yunjedan mirgikenye nu egame wanga fan wonta gafan nu soma wontarin yu akuma garite jijira majira je etan kanayadu carran dubartota afkenna mu gadana ture iriyo dibata e dubartin sagal yokin saddeti ture duran jechula amma garu akana genya yokin akamotu manerat tiye fate jurutti shantama shantama dubartoni carran isan argatan yokin iddon isan jiran iddo gudda akka birotti stae akka qama nagenyatti dubartoni sirritto jechu danda uje damani irratirmannannuti yokin militerinille militeri ke sat nagenya irratirmanne jirru gudda da bayida deertu male bekton qabwe dani wan garinu qabanif wan sana capsu qabna dursu ilalcha sanechu ilalsun cabe jennan wantun duta u danda iskanu mamo shamarrane ira gadi ani jette shamaruf lal tojrat fke sa kan haqu qabdechu ira olit male ira gadi tikamul chajru hinjur nu haad asi obletti dasi ada manati si wontari nu yunurai kan burqo kana fuinnan jolle kenyas akagari tibarsi fachudan wadano jijira madanu argine rasi arguda afis funduratimmo abdi qamna tikaftam tun wajira dimma dubartota fi daimani magala jimma addena jata bamacha kabaja ayanicha ratti dubbi dubbatanin mirgi dubartota sirnan kabajamu samirkane suraf dinagden gaumsu siyasa ke satti dubartot dandeti dan irafana dorgomani siyasa ke satti hirmatan horachu shamarani fi dubartonni bala garagarati bakasani satlamne hubanno cimsun murte sada jiran gamta mi soma dubartota jadame lafsamen yokin gama badan akka ijaramani usanno usantani carra hoji umu wali qiddominan hojjechu da dandani daf hoji hojjetamu da qabu olana da wantef mari qama kana wali gaggesine jirra gurina boranatis guya dubartota kabajamen ayana kana sabefachun wajirri dima dubarti fi daiman godinicha dubartota harka kallefi degar sabdanya ta tasejira guyojulo
Guyyaan ayyaana dubartoota March 8 godin Booranaa aanaa Goomuletti mat duree dubartootii hirmaattota malee miidhamtoota siyaasaatiiniti jedhuun kabajame. Guyyaan kun akka addunyaatti marsaa 111 keessoo akka biyyi teennaa fi akka naannoo Oromiyaatti ammoo marsaa 46 kabajame. Akka godin Booranaatti har'a bakka qaamoleen qooda fudhattoota argamanitti illee laayyuu kabajame. Guyyaa kana dubartoota qalleeyyii ta'anii fi deeggarsi midhaan nyaataa waajjira dhimmi dubartiif daa'imman godin Booranaatiin laayyuu taasifameef itti gaafatamtuun dhimmi dubartiif daa'imman godin Booranaa adde Khadiijaa Alii dubartooti teenna ambaasaaddar waan cufaati furmaata nageennaa haa rakkoo akka markanu qabdu rakkoo bona tanallee fi mal dhooftu dubartiin qorsu waan cufaati jedhe tanaa fi rakkoof bal'in hamuu keessatti qoodi keessan haa jabaatu dhaamte. Kaayoon ayyaan keennaa inni guddaan dubartoota. Harki qaqqabee dubartoota rakkoo uumamaa fi rakkoo namtolchee isaan erga itti fufiisan dubartoota hangi isaan ijaaramanii bakki isaanii deebi'anitti deeggaruu nageenyi biyyattii mirkaneessuu keessatti gahee adii durummaa dubartoonni keenya akka isaan qabatan taasisuun cimsuun dubartoota keenya nageenyi biyyattiitiif waardii akka isaan ta'an taasisuudha jechuudha. Miseensuman maree bakka bootu uummataatiif ammallee keessummaa kabaja ayyaan kana ta'an adde Tiyyamiyoo miidhaan dubartoota ergeettu waliin haa itti himnu dubartiin qabeennaan haa cimtu dinagdeen dubartoota irratti hojjetamuu maltee barmaatilee miidhaa fidan fulaa tokko tokkootti haammallee mul'achuu jiran tana xiqqeessuu keessatti gahee guddaa dubartiin taphachuumaa maltee ni jajjabeessaa dhaaman. Guyyaan guyyaa dubartiin ammoo wiirtuu lafee guddaa biyyitti qofa yoo taane addunyaati. Dubartiin kabaj qabdi guyyaan isii suniin ammoo yaadatame jil tolfatanii garuu qofa don taane maali dhiibbaanii dubartoota jiru rakkoon isiin qabdu maal rakkootan keessaa akkamiin baanaa wal jedhan laalamuu qabama jechaa dubartiin ol jiraatini nageenni hin jiru naga keessatti eegisiin hin hirmaatin hin taatu misoom keessa yoo siin hin hirmaatin hin taatu. Dubartoonni jirti jalqabii dubartii jechuudha. Bulchaa naannoo Goomulee Abbisaa Qixxachoo guyyaa kabaja ayyaana kanaa akka ka'umsaatti fudhachuun miidhaa barmaatilee fulafulitti keessumaa kaana keenyatti mul'achuu jiran tana diqqeessuu fi harka wal qabannee hin hojjennaa jedhe taanaan bulchaa bulchiinsa godin Booranaa Abba Abisalaam Waariyoo dubartooti godin Booranaa rakkoolee gurguddoo nu mudachaa turte. Fakkeenyaa fi rakkoo bonatanlee keessatti ta'e deeggarsa akka akka haa sadarkaa godinatti hojjechaa turre keessatti gaheen dubartoota guddoo dubartiin waan cuuf keessatti hin hirmaataanan milkaa'inni hin jiru kanaaf qoodii keessan guddaa ta'uu beettanii fuula kamittiyyuu haddurummaan socho'uu maltaniidha. Dinagdeen geggeessinu siyaasni geggeessinu hojiin hawaasummaa hojjan hirmaanna keessanii ala galma ga'uu hin danda'u. Guyyaa kabaja ayyaana kana irratti wanti qabatamuu qabu barmaatilee miidhaa fidan kamuu xiqqeessu irratti dubartiin addurummaan haa hirmaattu qaami qooti fudhattoota kamiyyuu isa waliin jirraa dhaame. Maatii fayyaa qabeessuumuuf barmaatilee miidhaa geessan addaddeebi'ee aana kanatti mul'atu sirriitti cimsitanii akka keessa baatan warri mirgi keessan dhiibamullee mirgi dhiirti qofti mirgi keessan hin dhiibdu sanillee wal dhiibdan waan ta'eef akka ofii qabsooftan isanii dabarsaa jiru. Oduumaa walfakkaatuun godina Harargee Baatti ayyaanni dubartootaa March 8 kabajamee jira. Ahmadiin Mukhtar dabalata qaba. Godina Harargee Baatti guyyaan ayyaana dubartootaa March 8 marii paanaaliitiin kabajame. Ayyaanichi sadarkaa godinichaatti bulchinsa magaalaa Baabbileetti dhaadannoo dubartoonni hirmaattota malee miidhamtoota siyaasaa hin taane jedhuun marii paanaaliitiin kan kabajame yeroo ta'u, itti gaafatamtuun dhimma dubartootaa fi daa'imman godinichaa Siistar Mariyaam Ahmad akka godinichaatti dubartoonni roga dinagdee siyaasaa fi hawaasummaa keessatti hojii fakkeenyummaa qabu hojjechaa jiraachuu jiranii aanaalee godinichaa keessattis nageenya amansiisaan akka jiraatuuf gahee olaanaa taphachaa turuu dubbatanii jiran. Qabatee hoggansi keenya as tahee uummanni keenya dubartoonni keenya sadarkaa araddaa aanaa jiran diina keenya kan amma shaneedhaa wajjis wal qabatee kan biraatis haa ta'u Harargee keessa hin seenuu hin buunu mootoo joosaniin kan qabaa jirtu kan dheeraa jirtu kan tarkaanfii fudhachaa jirtu kan akka hin seenne akka rakkoon uumne nageenyi kun dursanuu fi mirkanaa'u qaba jedhame qalbitti qabatanii kan itti deemamaa jiran dubartiidha sadarkaa olaanaan jechuudha. Siistar Mariyaamaan akka godina Harargee Baatti darbee rakkoon barmaatiilee dubartoota miidhan jiraachuu himanii barmaatiilee dubartoota miidhaa jiran qaamolee dhimmi ilaallatu waliin qindaa'uudhaan balleessuudhaaf hojjechaa jiraachuu himanii jiru. Akka godina keenyaatti
kesatu barmatile midagesisan dubartota ati wajju walqabate juru arabalina qabuno jochudaf wajru dimo dubarti fidai mani karofate kante de majru to sati etu ittianan bulcha bulchinsa godinicha obajalo takala godinicha kesati nagenya mansisana kajirato tasitsu kesati shorri dubartota olana taw irani ful durafis nagenyu waran akajirato dubartonni akuma khanan dura gaisani bachu akakaban amani juru olantuma nagenya ti misoman ummani kun ummata wangur guddara wachajiru jechu kana wantef kana bektani ammas nagenya kana kita sirri karlatti jarma dubartotati jarma dargaggotati nagenya kun akka egamukam akuma kalesa qabattani hojjecha turtan hartas qabattani akka hojjettan asuman adara isini jenna dubartonni anale godinicha adda irra janicharratti irmatan tokko tokko yaade kannanin jo nagenya bore jalqabarratti khamidamu dubartotafi daima wantef akuma kanan dura nagenya nanno isani e guda qopito dubbatani jiru wabulchu dubartin ergamadacha kuma kabdijamu mane isi bulcha sektara bulcha dira jolketa mane isi tis bulcha o jinis wolketa bulcha ati kanaf sektari dubartin bulchit sektar dira chala nutille hojirat dubartin dira chala hojetti male dira gadino jettu kota osontane hojennet tumuraratis dubartota hoji saitin bua gari kelmesani fi kamole dubartota jajjebe saturani sirni bekamti fi padasa khanne metjira